يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادل بالتي أحسن. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baga nagayaan arraas gara chaanaala keenya kan Daawaa Ooroo, barumsa keenya kan Islaamaa laafinaa walii dabarsinutti dhufnee isiniin jecha, qabxiin har'a isinii qabannee dhiyaanne waa'ee amantii akkaataa ittiin qorachuu fi adda baafachuudhaan dhugaadha jennee jala deemuu dandeenyuun qabxiiwwan ittiin ilaalluun walii dabarsuudhaaf jechuudha. Duuba yaa obboleeyyan, yaa ilmaan ayyaa, arraan tana wanni niin isin himuudhaaf dhufe, karaa haasawa kiyyatti hogguun dabru, namoonni hedduun addunyaa tanarra jiran amantii yookaan abbaa isaaniitirraa dhaalaniituma osoo keessa isaa waa takka irraa hin beene tokkois akkuma carraatitti qabatan san jala deemaa akka jirutti mul'ata jechuudha. Garuu ilmi namaa Rabbiin aqlii kanneef, Rabbiin kun subhaana wa ta'ala aqlii nuu kanneeti, kitaabotii zamana adda addaa keessatti ergeeti akkasitti ilma namaa kana karaa qaceelloo ittiin yaamaa ture jechuudha. Kanaafuu ijoolleen teenya barattuunis tan barannees haa ta'u, beekaan keessaafuu warri addunyaa barate dhimmi kun haalaan isa laala jechuudha. Maaliif, akkamittiin mee kitaaba kamtu sirriidha, amantii kamtu sirriidha jee addaan baafachuudhaaf mala jiruurraahi odeessuu barbaade jechuudha. Duuba yaa obboleeyyan, tokkoffaa irratti wanni kitaabni kun kitaaba Rabbiiti, kitaaba dhugaatii nu jechisiisu, akka kiyyatti prophecy achi keessa jiru jechuu, raajii inni dubbatu jechuu. Raajiin kun wanni inni tokkoffaa irratti kaayuuf gama kiyyaanis namni ulamaa'onni hedduun gurguddaan addunyaa irra jiran prophecy dura aansuudhaan laalan jechuu. Amantii kamiyyuu kitaaba isaa wayita banee laalu prophecy kana wanni dura kaayuuf, ilmi namaa kun geebii jinniinii sheeyxaanninis ilmi namaatis geebii waan fuula dura tahuu danda'u beekuu hin danda'u jechuu. Akkami beeka inni nama? Inni dachii fi samiin uumne, makluuqa dila arku kana, aduu fi baatii fi urjii hin uumne, akkamitti geebii beekuu danda'a? Waan boru dhalatu akkamitti beekuu danda'a? Kanaaf ilmi namaa waan fuula duraa waan hin beekneef, kitaabni kun kitaaba sirrii karaa birraa ta'e ta'uu wanni beeknuun, kitaaba san keessatti prophecyn yookaanis raajii wanni jedhamu kun, wanni if dura dubbatamee dhugaan isaa mul'atu yoo jiraate, kitaabni san kitaaba laafaa miti jechuudha. Kitaaba dhugaa guddaa if keessaa qabu ta'uu kanaan beene jechuudha. Kanaafuu fakkeenya wanni fudhannummaa kitaabotii ardii tanan jiranirraa prophecy sirrii ka qabu, fakkeenyaaf Islaama, Qur'aana Islaamaa yoo kan isinii fuudhu ta'e, Islaminaa keessatti akkuma amma duratti isinii tuyneen prophecyn jiru keessaa gurguddaan waa'ee Abii Lahaffaa, waa'ee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhiira akka isaaniif hin qabaanne kan dubbatu faa, prophecyn akkasitti kan biraatis hedduun Qur'aana keessa jira jechuudha. Prophecyn kun kan waan if dura Qur'aanni dubbate dhugaasaa gar argame jechuudha. Yeroo sanitti haa ta'u, san boodatti haa ta'u, dhugaansaa mul'ate jechuudha. Akka Makkaa fa'aa injifachuu Rasuulli if dura dubbatee ta'e, akka Rasuulli gizee addunyaa tanarraa dabran ammaan tanaan maleekaan du'aa na yaamu jirti, karaa Rabbii kiyyaatiif owwaachuuf hin jira. Akkana fa'aa jechuun raajii inni dubbatu kun kan dhugaan isaa mul'atu hogguu ta'e, ajaa'iba nutti ta'ee nuti amantii san dhugaadha jennee fudhachuudhaaf fatanaa tokko nu dabre jennee ilaalutu nurra laalla jedheetii yaada jechuudha. Kanaan obboleeyyan kiyyaaf akka kiyyaatiif, kanarra xiqqaatiif, kanarra guddaatiifis, kanarra beekaatiif, kaan hundaafuu isin tuttuquu barbaadee jechuudha. Kan lammataa qabxiin laalamuu qabu maali yoo ka jennu taate, inni amantichi kitaabni isaa hangam takka saayinsii jechuun aqlii namaatti, waan biraatii miti. Ilmi namaa aqliidhaan guddachaa yeroo deemu addunyaa tana beekaa dhufa jechuudha. Waa'ee fakkeenya yoo fudhanne, gravity dubbata. Lafti tun akkamitti dhakaan tokko ol darbamee lafa deebi'a, akkanarraa deeme, aqlii namaati jechuudha. Herregni kun lamaa fi lama meeqa? Afuri, aqlii namaati jechuudha. Kana aqlii namaatii wajjin kitaaba irratti wanni warra barreeffame san ni deema moo hin deemu? Kana laaluu qaba jechuun ilmi namaa tokko kitaaba tokko fuudhee, Matsaaf Quddus haa ta'u, Qura'aan haa ta'u, ka Budaa haa ta'u, ka Hinduu haa ta'u, ka abbaa fedhee, gisee kitaaba san fuudhee ilaalu waan kanaan isa madaaluu qabaadha waliin inni raasoo jiru jechuudha. Qabxiin lammataa kun duuba maal? Inni kan saayinsii wajjin hangam takka walitti deemaa ka ja'u ilaaluu qabaadha. Kanaafuu fakkeenya akka Qura'aana yoo ka fudhannu ta'e, Qura'aana keessatti waa'ee saayinsii wajjin namoonni hedduun saayinsii, warri saayinsii baratan kun Qura'aanuma kanaahu mee ilaalleeti kijibsiisna jechuudhaan keessa seenanii, beekumsa isaaniitirra dhaabbatanii, Qura'aana kana maalummaa isaa keessa saayinsii wajjin wal fudhatamoo wal hin fudhatu, is it matching or not, kajuu kana laalaa turan. Warri jiyooloojiistiin ilaalle ka Islaamee meeqaan tamee jira, ka fakkeenyaaf embryology, waa'ee uumama ilma namaa gara haadhaa keessatti Rabbiin Qur'aana akkasitti, Rabbiin Qur'aana keessatti waan saayinsii wajjin wal tuqu ka akka fakkeenyaaf expansion of the universe, uumamni yuunivarsiin kun tokko akka ture duraan, eegas booda immoo expand ta'ee akka addaan fottoqee hedduu ta'ee dubbata Qur'aanni bismillaa 51 47 irrattis. Kanaafuu ka akkanaa kana hedduutu Qur'aana keessa jira jechuu, ka saayinsii wajjin wal simuu malee saayinsii wajjin takkaa faallaa deemee hin beeku jechuu Qur'aanni. Kanaafuu madaalliin tokko kattiin kitaabni kun kitaaba Rabbiiti jennee amantii tokko fudhachuudhaaf ittiin laallu, saayinsii aqli ilma namaatii wajjin kan wal faalleessu moo kan wal hin faalleessine ilaaluun barbaachisaadha jenneeti tuqne jechuu. Duuba akkasumatti kabiraatii sadaffaa irratti, kitaabni kun hangam takka consistent tahee argame jechuu ilaaluun nurra jiraata jechuu. Consistent gisee jennu, inni kun osoo waliin dhooyne jechuu. Laal, osoo waliin rukunne, bakka takka waan biraa haasee waan san kafaalleessu bakka biraatti kaasoo yoo ta'e, akkamiin fudhachuu dandeenya? Kanaafuu Qura'aanni fatanaa kanallee akka fakkeenyaatti Qura'aana keenya kana yoo kafuunu ta'e, Qura'aana Islaamaa yoo kafuunu ta'e, Qura'aanni hedduun bakka takkatti bakka wal dha'u kan namni kaasee ammaan tana addunyaa tanarra dubbatu hin jiru jechuudha. Yoo immoo karaa kitaaba biraa kan deemu taate, waan wal dha'u namni lakkaa'ee hin fixu jechuudha. Asitti waan tokko dubbata, asitti waan bira. Asitti adiidha jaa, asi gurraacha jaa. Asitti fi baadhate jaa, achitti nama biraa baadhateef jaa. Achitti abbaan isaa abalu jaa, achitti abbaan isaa abalu jaa nama biraa jechuudha. Akkanatti waan wal dha'u meeqaantama keessatti arguu dandeessa jechuudha. Hogguu kana waan kana fudhachuun ni ta'a? Hin ta'u. Maaliif hin taane? Rabbiin qulqulluudha, kitaabni kun kan Rabbiiti hogguu jettee Rabbiif keeysu, kitaabaa miti namni nu waan akkasiitti haasoo isaatiin wal hin dha'u jechuudha. Rabbiin samii fi dachii fi si kana uume haasoon isaa kamiin wal dha'u? Asitti adii jee achi deemee maas gurraachi jechuu hin danda'u. Kanaafuu amantiin san rakkoo qaba jechuudha. Kitaabni san barruun isaa, barruun kun dhugumatti Rabbi irraa jechuudhaaf rakkina qaba jechuudha. Dhugatti Rabbi irraa miti hogguu jette, amantii san fudhachuu hin dandeessu jechuudha. Rabbiinis boru maal jeessi gaafata? Kitaaba kana jala maaliif hin deemne akkasiin hin jedhe. Kitaaba kana ta'e jala akkamitti hin deemu? Hunoo an dhaladhee zamana kanaan jira. Kitaaba kana banee ilaale, keessi isaa akkana wal dhawa. Waan akkana wal dha'u jala akkamitti hin deema? Kana jechuudha. Maaliif har'aan tana nuti beekumsa keenya walii dabarsuu waan qabnuufin waan kana haasawa. Akka ilmaan kiyyaatittiin isin wajjin haasawa. Akka obboleeyyan beekaatittiin isin wajjin haasawa. Akka warra narra beekuus yoo taatan, hunoo haala kanaanin isinii dhiyaadhaatii akkam jettaniin jee isin dura dhaabbadhee isinii haasawa jechuudha. Kanaafuu namni kitaabni Rabbiiti ka ja'amu tokko hafadhee haa ta'u, amma addunyaa tanarratti amantii gara 25 olii jira. Haala kanaan qabxii sadaffaatiin gizee laalte fudhatama argachuu qaba jechuudha. Kan biraa afuraffaa irratti, authenticity jechuun preserved, akkuma duraan katabametti jira, akkuma namni san dabarsetti. Laal, takka amma fakkeenyaaf Budaatu barreesse, zamana Budaa barreesse yoo jenne, eegas booda wanni itti ida'amee fi wanni irraa irrate yoo ka jiru ta'e, preserved hin jennuun, itti ida'ame irraa irrate jechuu dandeenya jechuudha. Inna akkuma ammaas inni barreesse sani jira. Kanaafuu akka inni barreesse sanitti yoo kan jiraanne ta'e, wanni kun kan Rabbiiti jechuu dandeenya. Maaliif? Dhawataan yeroo irraa yerootti gisee dabru, harki namaa seenee yoo waan Rabbiin dabarse kun keessatti akka malee ta'e karaa biraatiin jijjiirame. Wanni san kan Rabbiiti jechuudhatti namatti ulfaata jechuudha. Kanaafuu fakkeenya ammallee yoo ka fudhannu taate gama Qur'aanaatiin Qur'aanni ni haffazame qoma namaatitti haffazame zamana san. Hanga ammaatitti warri haffazanii jira jechuudha. Karaa seenaatiin akkasitti taa'uu danda'a. Karaa hadisaatiin akkasitti himamuu danda'a. Karaa warra qomata haffazuutis dhaloota zamana rasuulaatirraa jalqabee warratti aanus warritti aanus warritti aanus warritti aanus ilaa ammaatitti haffazaa qoma keessatti kaayachaa as gahan. Qur'aanni kun jijjiiramuu hin dandeenye, nam tokkollee jijjiiruu hin dandeenye, Rabbiitu tiise jechuudha. Anaatu buuse, anaatu tiise Rabbiin Qur'aana keessa jee ajaa'ibaa tiise jechuudha. Kana bichaa mi hadisallee Rabbiin tiise waan nama ajaa'ibsiisu. Yoo hammayyuu da'iifaa fi mabdu'a ka ja'u jiraatamullee hadisni dhugaa akkana Rabbiin akka ajaa'ibaa ka kaayee lafa kaayee ka argamutu jira jechuudha. Ka ulamaan gurguddaan amma addunyaa tana irratti beekan. Rabbiin faayidaa gurguddaa ilma namaatiif qabu hadisa Rabbiin tiisee asiin nu ga'een. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Kan biraa qabxii shanaffaa irratti kan bakka hundatti, biyya hundatti, ganda hundatti fudhatama qabu ta'uutu isarra jiraata jechuudha. Amma ajaja inni dabarsu kun nama biraatiif ka dalagu ka nama biraatiif dalaguu hin dandeenye yoo ta'e rakkisaadha jechuudha. Kanaafuu wanni inni dabarsu ajaja haa ta'u wanni ilmi namaa hundinuu dalaguu danda'u ta'utu isarra jiraata jechuudha. Haala kanaatiinis isa qorachuu dandeenya jechuudha. Karaa biraatiin faayidaa inni ummata jireenya addunyaa tana keessatti ummata jiruuf fidu irra dhaabbannee ilaaluu dandeenya jechuudha. Kanaafuu ilmi namaa kun saayinsitti hajama, fayyatti hajama, waan adda addaatti hajama. Kana keessatti maali fakkeenyaaf fayyaarraa fayyaa namaatiif gumaachi inni gumaache maali jennee laaluu dandeenya jechuudha. Karaa biraatti saayinsiif maal bu'aa kan buuse? Amma irra guddaa warri saayintistii jedhamu kun Qur'aana ayata fudhataniiti check godhuu jiran. Ayata Rabbii fuudhaniiti check godhanii itti fayyadaman. Sibiilli samiirraa bu'a jaa Rabbiin Qur'aana keessatti. Isaan hin beekan sibiila ahaa kitaaba kana jaanii ilaalanii sibiilli deemanii dalagan. Ni harkatan. Faayidaa guddaa irraa harkatan jechuudha. Sibiilli kun waan akkanaati achirraa qorannoo itti seenan. Kun akka fakkeenya xiqqishee takkatti kaasuu danda'a jechuudha. Kanaaf ilmi namaatiif bu'aan inni buuse maalii kan jedhu laaluutu nurra jiraata jechuudha. Karaa biraatiin amantiin kun walqunnamtii karaa Rabbii keessatti jireenya keenya keessatti hangam takka nuti hidhannoo Rabbii keenyaa wajjii nuu tolche jennee ilaaluutu nurra jiraata jechuudha. Hangam takka nu fooyyeesse jechuudha. Ilmi namaa tokko amantii tokko gizee seenu haala amala gubbaasaa ka keessa isaatiin jijjiirama fide jechuudha. Duuba amantiin san ka Rabbii yoo ta'e immoo ilma namaatiifis karaa Rabbiitittis kan fudhatama qabu amala akkasiiti keessaa fi gubbaan calaqqisa jechuudha. Kanaafuu amantiin kun jijjiirama ilma namaati irratti karaa amantiitiin keessaafuu hidhannoo iimaana ka jennu jechuu islaamni. Iimaana kana karaa Rabbiitiin hangam takka argannee ittiin faayidaa arganne jennee ilaaluutu nurra jiraata jechuudha. Karaa biraatiin qabxii saglaffaa irratti kan hin kaasuu barbaadu amantiin hundinuu ka addunyaa irra dhufee jiru kun hatti ilaalamuu danda'u aqlii namaatiin. Ilma namaa Rabbiin loon irraa wanni adda godheen aqliidhaan. Amantii kana aqliidhaan ilaalla jechuudha. Aqlii jechuun reason, daliila, logic jechuudha. Kana if keessaa qabaachuu qaba, logicii wajjin wal dha'uu hin qabu, reasonii qabaachuu qaba, reasonii wajjin wal dha'uu hin qabu jechuudha. Haala kanaatiin ilaalamee amantiin kun kan Rabbiiti jechuu dandeenya jechuudha. Malee arraan tana namni tokko tokko akka yaadutti amantii kana hoo abbaayye manfasii qofaanii ka jettu yoo taate atiif manfasii sii kannee si qaceelchee sii mul'atee itti dalagatta. Namni biraa immoo manfasii siin hin harkatu, ittiin dalagatu, qaceelloo san hin harkatu hogguu ta'e Rabbiin ilma namaa wayaddi hin qooda. Ilma namaa Rabbiin addaan hin qoodu. Ilma namaa Rabbiin gurraachaa fi diimaa fi hundasaatu isa biratti tokko. Kanaafuu ilmi namaa aqliidhaan kana ni beeka jechuudha. Ilmi namaa hundinuu Rabbi biratti walqixa ta'u. Hogguu Rabbiin ammaa so Rabbiin ka tokko filee tokko achi darbuu miti jechuu kanaas ilmi namaa sammuu isaatiin beeka. Eega waan kanarratti walii galee ilmi namaa kitaabni amantii ka dubbatu san maal ta'uu qaba jechuudha? Ka aqlii namaatiin laalamee dhugaan isaa raggaasu malee. Akkanumatti manfasiidhaanii takka maal jedhaniin hafuura qulqulluudhaanii wanna kana dhugaasaa addaan beeyta. Ati lakkii manfasiin si bira hin geenye, tanaaf dhugaa ati hin arkini, ati immoo tanaaf hin arkini jechuun Rabbiin nama hin filuu jechuun. Amantii tokko gisee seentu Rabbiin si hin filu jechuudha. Wanni barruudhaan dhufe, warri moodeelli ilmi namaa addunyaa irraa Adam irraa kaasee ila ammaa ergamee dhufuus kanuma jechuudha. Kitaabuma kanaan si dhufe, kitaaba kana laaltee akka aqlii keetiin laaltee bitaa mirgaa ofirraa laaltee jala deemtuuf jechuudha. Kanaafuu kan dhumarratti itti ida'u, nama kitaaba san deemu, ka kitaaba san fidee dhufe, haala amala isaatii fi dalagaa isaatu laaluutu nama barbaachisaa jechuudha. Fakkeenyaaf, namni akka Budaa kun ani Rabbi jedhee barreesse kitaaba isaa. Budaa warri jala deemus Rabbi jedhanii jala deeman. Budaan kun immoo namni fiifuu dhukkubsatu. Nama dhukkubsatee dhukkuba isaatiif dawaa hin beekne. Ammaasoo nama fiifuu viizaa biyya takkaa baafachuu dadhabee, biyyarraa warra sanii wajjin wal fudhachuu dadhabee bahe jedhanii hanga biyya ari'an nama ga'e, nama kanaatu Rabbi jee haasawa. Kitaaba isaati, kitaaba Rabbiiti, namni kun dhuga jedhee namni fudhatee deemuu jira jechuudha. Ilmi namaa kanaaf kana haasa'e jechuudha. Kanaafuu ilmi namaa kitaabni kun kan Rabbiiti jedhee fudhachuudhaaf haala kanaatiin laaluutu irra jiraata. Duba yaa obboleeyyan, yaa ilmaan aayyaa, Qur'aanni keenya Qur'aana dhugaati jedhee wanni niin ani irra dhaabbadhee akka kiyyatti fudhadhee jala deemuun, abbaan kiyya waan Islaama ta'ee, haati tiyya waan Islaama taate, wayinim bakkiin itti guddadhe ganda kan jedhu kanaa miti. Wanni niin laale keessaafuu saayinsii wajjin fudhachuu isaa, achi keessa wal dha'uu dhabuu isaa, irra guddaa ammaas prophecy inni keessaa qaba. Maaliif? Sheexaan illee waan kana dalaguu waan hin dandeenye dhibbaa dhibbatti waan hin beeku. Seexaanni waan baatii takka booda addunyaa tanarra dhalatu hin dubbatu, ni kijiba. Yesheekh Hussein minaamin nigigir kijiba. Sheekh Hussein akkana jedhee wanni san ta'e kijiba. Jammaata sheexaan akkana haasawaa. So a logical independent personality, namni qulqulluu sammuu nagayaatiin dalagu tokko, sheexaanni waan fuula duraa ni beeka jedhee gimmitii fudhachuu hin danda'u. Sheexaanni hin beeku jechuu irratti irra walii galuu qabna. Sheexaanni waan fuula duraa beekuu hin danda'u. Tilmaamee tana takka dhugaa, lama dhugaa, sadii dhugaa, sagal dhugaa jechuu ni danda'a. Guututti jechuu hin danda'u. Gun Qur'aana wanni nuti arkaa jirru maali? Guutuu guututti Qur'aana keessatti wanni fuulduraa dubbatame takka illee isii tan taane hin jirtu jechuudha. Ta waan inni Qur'aana keessatti Rabbiin waan if dura dubbate ta hin tahin hin argine jechuudha. Kanaafuu yaa ilmaan ayyaa, haala kanaan amantii keessa ilaaltanii karaa amantii qaceelloo, karaa diinaa Islaamaa egaanis dubbachuun qaba. Waan inni fi jaaladhe isinii jaalachuun qaba. Namni waan fi jaalatu obboleessaan jaalanne namaa miti jee Rasuulli. Moodeelli namaa ka faranjiin illee tokkoffaa baaste san jechuudha. Kanaafuu akkasitti gaalaaltanii amantii keessan amantii dhugaa ta'uu, logically jala deemuu, reason daliilaa wajjin deemuutu sarara jira. Akkanumatti amantii abbaa keetii waan taateef guyyaa qiyaamaa akkanattiin dabra. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, namni wallaalaa waggaa meeqaantama ibaadaa godhurra beekaa amantii isaa sirri beeku irriiba isaatiitu caalaa kan jaan irratti illee hadisni ni jira jechuudha. Maali? Beekumsaa fi wallaala Rabbiin Qura'aana keessatti akkam akka addaan fagaatan Rabbiin Qura'aana keessatti dubbatee jira jechuudha. Namni tokko amantii Islaamaa gisee dalu, bismillaahi rahmaani rahiim dhaabbatee alhamdulillaahi rabbil aalamiin osoo keessan beekne kaja'uu fi ka beeku tokko iyya. Akkasumas darajaan isaa adda adda waan ta'eef, amantii kiyyaa lakkii abbaa kiyyaatiif hin jala deemee jette, guyyaa qiyaamaa gaa waan ati harkattu laali jechuudha. Duuba amma macarrasha irratti wanni inni dhuma irratti isiniin jiru, obboleeyyan kiyya, yaa ijoollee tiyya, yaa obboleeyyan kiyya, hiriyoota kiyya, wanni inni isinii dhaamu, jiruun addunyaa tun gabaabduudha. Haasiin nu ga'e Rabbii keenya alhamdulillaahi jecha, ta qabrii teenyaa, ta guyyaa qiyaamaa, ta guyyaa azaabaa fi jannata, yookaan jannata seenuu yookaan azaba seenuu isinii dhaamaa. Yoo karaa qaceelloo irra hin deemne azaabni nu eeggatu beeytanii, namni hundinuu addunyaa tanarra waan dalage guyyaan itti kafalamuuf akka dhufu beeytanii. ما سلككم في سقر jee Rabbiin. قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين jee. Kana macarrashaa irratti dhuma irratti isiniif. Ayata Rabbiin dubbachaa jiru kana isiniin tuqe. Warri azaabaa waan ja'an, salaata irran turre, nama miskiina nyaachisaan turre, warra kijibuu wajjin kijibaa turre jee. Warri kijibuu wajjin kijibuun kun mee maali? Badammi firraa laaluu nama barbaachisa jechuu bakka tanatti. Kanaafuu kijiba jechuun dhara Qur'aanaa fi hadiisa irra deemu jechuudha. Dhara Qur'aanaa fi hadiisa irra deemu. Dhara warra dhara dalagu kana, warra kijiba dalagu kana irraa baqannee, karaa haqaa qabannee, qalbii teenyaa yaqiinaa dhugaa goonee, dhugaa Rabbii akkasitti nurra jiraata. Arraan tanoonni isin qabadhee dhufe hanganuma. Kanumaan xumuruudhaan, yaa ilmaan ayyaa, chaanaalli kun guddatee akka waa hedduudhaan ga'uu, bakka hedduudhaan ga'uu dandeenyu, subscribe, share maqaa Rabbiitiin jecha akka gootan isinitti dhaama. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jaa. بيت الحرمين، حرم امام حسین، حرم امام ابوالفضل. بین الحرمین، حرم امام حسین، حرم.